yoyya nagajirtani ammas nagaan gooftaa keenya yesus kristosi bakka jirtan cufatti hunduma keessaniif haa ta'u. An tajaajilaa wangeelaa Abrahaam Bazzaabbii jedhama. Guyyaadhaa oduu dansaa nama dhagee hunda gammachiitu takka qabadhee gara miidiyaa hin bisillaa dhufee jira. Oduun dansaan sun dargaggeessi dhibba galgaloo kennaa fi mul'ata waaqayyo isaanii kenneen kitaaba baraaf itti fayyadama baraa jedhu kana barreessee maxxanfames baay'ee jira. Baga gammaddan baga gamman. Ergaan ijoon kitaabichaa addarra dhaabbachuun jireenya caaluuf qophaa'u ka jedhu yommuu ta'u, kitaaba kana keessatti addarra dhaabbanne jireenya milkaa'aa boru akkamitti dhagguu akka nuti dandeenyu kitaabni kun karaa nutti hima jechuudha. Kanaaf dargaggooti, tajaajiltootii fi akkasumas barsiisota gumii waaqaa hundi kitaaba kana argattanii akka isin dubbichan isin jajjabeessa. Kitaabni kun kan itti eebbifamu waldaa amantoota wangeelaa makaan yesuus Itoophiyaa sinodosii adoolaa gannaale sabakaa sabbaa daawu'aa mana sagada daawu'aatti guyyaa 24 bara 2016 geggeeffama. Kanaaf kitaabni kun guyyaa eebbifame jalqabee iddoo isitti argachuu dandeettan daawwaa, shaakkisoo, adoola, bulee horaa, malkaa soddaa, aasaa fi Finfinneetti argachuu dandeettan.